kafna goote mee jalaa qabu dhiigana dhaabde. Kunoo isiillee ni dubbisnee isii hojii sii ban. Bassaa bagana gahaan dhufte. Haay. Maali kun kasi jala ciisu haay. Nagaa fayyaadha. Naga wallahi alhamdulillah. Maali daa'imni arabaa kan mataa irra ciisu. Daa'imni arabaati. Eh. Sharmuuta Oromooti micoonni kaafatte tuni. Mana farshootiin banuuf deemu jira. Uummata gaafacha jira. Ewa demeetti afaan badaa haasoftu takka rabbii jedhii qofni irratti ilaala. Okay, laala beekee ni jira. Haya, maal irra jirta? Teessanii bar arsiidhaa bar micoon tun. Laa wallahi hin kijibdaati, wallahi laazim hin kijibdaati. Harargee keessa dhalattee guddatti gaafadhu. Wabillahi kan wabillahi karim hin kijibdaati, wallahi billahi hin kijibdaati. Abbaan wayyaa rabbii kiyya. Bar sharmuunni kun harargumaa teessanii bar isin ijoolleen arsiitu wallahi mataa nu nyaatanii. Sabrina teessa. Wallahi Sabrina eessa? Arsii gololcha kaa. Yaa aboo kana takkatti isii loqonni takkatti isii loqotaan dubbatun ijoollee Eessa guddate asirraa Sabrina wanna eessa badu. guddate? Eessa guddate? Arsuma guddate moo eessa guddate? Arsiitti hin guddanne hoo abbaan kee achirra dhalanii anaa ammata. Ilee kun loqota arsiiti? Kun loqota arsiiti? Na achitti dhaladhe intalti maal taate tun achitti hin dhaladhe. Badhaasa. Badhaasa. Akkam jechuudha? Ah. Oromooti. Na dhageettaami? Eh. Wallahi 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 dhugaa dursitti ma namni haadha tante akkas godhi jedhu namni afaan badaa kanneen haasa'u wallahi billaa arsii miti rabbi dhabama haa godhu arsii miti wallahi billaa arsii Horraa'us miti horraa'us horraa'us. wallahi Isin wallahi jechuun bar arsii miti isin jechuuni Badhaasa. an bar wanni itti mataan nyaatan isin tima. Milkeessaa baga nagaan dhuftan. Uummata dhiira Baga dubrummaa shamarran gisee dubrummaa dhabde shawwatu In akka ijoollee teessanii kan ilma haadha maal godhu jiru jira baratan hanna dhibu jira baran. Saba qoy milkeessaa ilmi haadha saleen Ilma jireenya si tuni. Wallahi billahi arsii miti wallahi arsii miti wallahi wallahi jechuun Okay. arsii miti wallahi wallahi Tunuu jechuun arsiidha. arsii miti jettu Tunuu arsii wallahi tunuu. wallahi la wallahi Tunuu wallahi arsii. arsii miti Os os nurraa wallahi gadi wallahi os. mi'attiin tura arsii miti arsii bile Os mi'attiin tu arsii miti tunuu awwal teessanii teessanii tunuu. la Sabrinaa la tunuu la la teessanii. la tokkoffaa ni dhaggeeffadhu badhaasa ilma Tunuu haadha akkas godhe teessanii. jechuun nu bira badhoo Darraa dhagahi dhiisi. kaa Sabrinaa badhoo eessa? lubbuu dhagahi kaa badhoo lubbuu dhagahi kaa ilma haadha akkas godhe wallahi sibiilaan si qaluu wayya sibiilaan. Amma isin ijoolleen teenya ilma haadha saleen jettu jechuu jirti isa. Eh. Hin jedhani wallahi keeni hin jalaa tamaara malee wallahi hin jedhani wallahi laazim. Bakkummaa wanni tunuu isin irraa as dhufte karaa keessan kanaa bara. Tana eenyullee beeka laftillee beekti rabbillee beeka tana eenyullee beeka tana akka jechi kan jedhu mee koomintii badhaasaatiif koomintii mucaa kanaa jedhan naa katabaa. Biyya tamtu jecha kana haadhaan fayyadama jedhe mee jala barreessaa koomintii jala dhaqa. Naantee koo Wayi dhage. marsii wayi hararge. Koo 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 kottu mee afaan Amaaraatiin jechuu fi afaan Oromootiin jechuun garaagarummaa ni qaba. Isin ammarra guddattee afaan Amaaraatiin jetta. Amaara fayyadama kaa ofirraa buusii. Afaan Amaaraatiin fayyadama. Duuba ilmi haadha maal godhin afaan Amaaraatiin fayyadamuu fi afaan Arsiitii Sa afaan Amaara Oromootiin fayyadama fayyadamuun kaa. garaagarummaa maal Laa qaba? san Amaara fa san Amaara fayyadama kaa sun ka Amaaraati. Yaani kun sun ka Amaaraati Okay. bakka Amaara fayyadama. Afaan Oromootiin jechuun salphina ta'a jechuudha. Afaan Amaaraatiin jechuun du'aayii ta'a jechuudha halaali. Badhoon miskiina waan akkanaa keessaa baasiinii. Anillee maan jedha way sikkiina dheeree. Miskiina dheeree. Anillee miskiina dheeree. Koomantii namni barreessin jiru barreeffamaa fi maajii yaadaan fudhattee kan itti. Michoota nurraa Aboo qabata minbara ajjeesan. manaa ana gaxxaamee minbara Wallahi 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 shuruutti godhee si garsiisuu na naana naanaati takkatti nola nole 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 naanaa takkatti noole. Maali? Naanaa Family takkatti minbara manaa kana noole. gaxxaamee Badhoo waan akkanaa kana keessa hin jiru jette. Mi'atti maa nu garsiisaa? Abbaa mi'atti maa nu garsiisa jirti? Maa nu Nurraa garsiisa fudhaa. jirti? Waan akka Riskoo immoo baastee riskoo arsiidha ji. Michoon tunis arsiidha. Riskoo immoo ol koo juwaar juwaarii walitti horraadhaa naziir nuuraa faadha. Eenyu arsiidha? Wallaahi riskoo riskoo takka illee arsii. Harargeedha jaan. Fidanii waanuma loqota harargee dubbattu. Oi sharmuuta sharmuuta wanni nu gurgurtanii maali isin sharmuuta harargee hin beekanii? Suuraa kana kaafatti. Intalli irraa osoo deemnurraa. Kaafattee jirti mi? Ilai ilai. Mee rakkuma keessa yaala qonni kun loqota arsiiti yaa jamaa yoo siin haasoftu mee laala loqota arsiiti. Sabriin eessa guddatte? Harargeettiin guddadhee ittiin Mataa arsiidha. akka dullootaa mataa akka dullootaatti hidhattee amma silaa mataa kana irraa achi bananii hin jiree urkaa. To andala arsii. Yaa Allah. Ayyoo guddoo. Meeqa mucatti masan ilaalu wallaahi billaa mucatti masan ilaalu subhaanallah yaa rabbii kiyya wallaahi ilaalu mucatti masan wallaahi. Lafee tiyya qoy akkasiin jedhu bada lubbuu tiyya mee dhiisiiti. Atam meenii warri keessan akka tasaa ta'e viidiyoo atam hojjettu kan niin argamu lamee akkuma tasaa wayii ta'anii arganii. Abbooti yaa Milkeessaa viidiyoo waraabdee. Viidiyoo tiyya kiyya. Viidiyoo yeroo vaayiraalli viidiyoo irra dhiisa kaa geemni boruumi. Boruu eegamni. Hirriba jirta. Geemni boru moo yoom isa? Boru moo yoom? Bokkota milkeessa maaltu si fokkise? Haa Sabriina dalagaa mudhii na kute. Bismillah. Waajiruun sitti. Akkamiin tattee zamana kana? Fittiin jijjiiramu jira xiyyaafuu kanuma dullumti takka harka na fuudhu jirti. Milkeessaa mucoo tana fuudhi yaa Sabriinaa tana sawaaba fudhata. Awoon akkan naa amma dura kan manguddoo ergadde na jalaa diddee bara. Kan manguddoon qe'ee isaanii dhayite jagoora narra cufatte. Amma erga iyyaa oduma asirratti eenyu manguddoo dawwalee biyya dawwalee warra isaanitti erge. Hin diddu. Sabriina akkam jetta? Naa ba'ee duraan wal fuunee dura uummata kana dhiisnu ba'a. Laa kaa'uun tanaa barrakko. Isin atummaan na fuudhe itti bara nama bira na hin ergine. Oromoo Gaaf sharmuuta. tokko nama jaalatti maal tana na jibbite waan inni isii godhe hin beeku. Sabriina! Oye milkeessa. Bassa kottu na seeni na seeni kottu. O seeni Maaliif kottu na na seeni. garagalta? Seeni kottu. Makka nu eegi. Eessatti hin jira badhaasa milkeessa. Faamilii taaptaa godha wanti kun. Dhagaa Kottu na kaasii seeni. hima Sabriina. Fuudha kana yoon dhugaa sii godhe yoo lubbu. Tara biraa fuudhe kaasa lubbuu. Geema Ladha teessanii. Wayi maal jechuun manni kun. Beekaas akkuma qabdanii baalagees sharmuutaas akkasuma qabdan. Rakkoon qabu. Kanaafuu amma gargaarsa godhaa fi sharmuunni kana kunis illee haa dalagu mana mana farshoo banaaf takka ammoo mana caffaraa banaaf dhugaa rabbii banaaf homaa waan biraatiif hin jiraati. Mee kara kanaan mokorree haa laalluu mee. Tujjaaruu dandeessi bar micoon tun mana farshoo banneef. Waan micoon takka kafna goote mee jalaa qabu dhiigana dhaabde. Kunoo isii illee ni dubbisnee isii hojii ban. Bassaa bagana gahaan dhufte. Haay. Maali kun kasi jala ciisu haay. Nagaa fayyaadha. Naga wallaahi alhamdulillah. Maali daa'imni arabaa kan mataa irra ciisu? Daa'imni arabaati. Eh. Sharmuuta Oromooti micoon na gaafatte tuni. Mana farshootiin banuuf deemu jira. Uummata gaafachuu jira. Eewwate meetti.